Qoricha kana kanasitti gadhiisa narraa bahee hoo baate ishii daffaa. Ija tana akkas keessa guuree akkas keessa guuree akkas irratti sirba. As bira gaheetti karaa san dura jira itti ama bilbileefi. Konkolaataa itti gahee itti gahee itti gahee itti gahee. Maali maalitti ishiin waa kanaa? Nama beekan. Waa kanaaf maaluma ishiin achi turte? Bilbiluu fi yookiin ammas bilbiluu As bira jiraatti balbala irra jiraatti kun amma bilbileefi bara. Asaan jiraatti nuti. Buna dafan Eeyyoo. irraa fuudhu bakka uffata bar balbala jala jirti. Seentee uffata jijjiirrachuun diddu malee maal ta'e balbala irra hin jiraa jette. Sagalee balbalaa mul'achaa jira dhaga'amaa jira. Irraa fuudhu bunni yaabarraru. Amma ishee dhuftetti. Qaayee malee. Kunoo dhufte. Hayyaa andoo Maatiif kana dubbistanii na eegdanii akka mul'isiiti. Jirta. Naguma. Naguma. Har'aadha manaa kan ta'e bara. Maasha Allah, maasha Allah. Miti torbanis akkanatti Bakka jiratti dhufe har'a. Yeroo karoora keenya bahu ture iyyuu achumaan bakka har'a asumatti buna danfisee kan gaaddisee buna danfisee. Bareede bareede bakka nama bitte mannoo jettanii walii taa'uu keessa Maal turte maal maal bittaa waa kana? Waan bitte kanan deeme ituma gabaa keessa gaa seentaa kan ittiin baatu miti ituma kana jechuu bakka yeroo dubarti. Ifa manaa godhe mana dubarti. Rakkoon qabu sa'aatii shaggaa dhufte. Taa'u. Nuti hin jirti nuti gaaddisee hin jirti. Kanis kan maatii bashannana jiraachuu waatti waliin. Nagee garuu Gaaddisaanis dhagee. gaaddisaan ittiin hime buna dhugii jennee ittiin buna danfaa jennee achi godhe. As akkami fi Amma gaati. manaaf akkami manaaf argitee mana haaraa gaa akkas gootee beeku malees. Maali natti tole. Natti tole. Deemte. Haasaa bullee nuti bu'aan itti gaaddisa. Maasha Allah maasha Allah. Yoo mura. Bareeda bareeda. Yoo murafnee hin baane inni nu miidhagsu. Sirna meeshaa testes ani tokko mana sirna kennaa gaaddisaa wajjin. Gaaddisaa wajjin maal godhaan gaaddisaa wajjin? Gaaddisaa wajjin maal godhaan kutaa tokko naa kennita? Amma maal tasmaamaane? Ani gaaddisaa moo? Ani gaaddisaan yoo maccaabaa yoo tasmaama. Maali? Maal kanaati immoo? Walii galuu dadhabdanii? Kana maraata akkuma amala isaa bartetti asiin jechuun tokko qaba. Jechuu kee gudduma guddise. Ani kanaaf kana cinqii ani cinqii wayii cinqii beekaa cinqiidha kun cinqiidha namichi ani cinqii ta'e. Wal tasmaamaane? Haaraan irraa taa'e. Inni beekaa yoo miti gaaddisaa gaaddisaa Ani maal fedha jettee dubbattaa. Yaani namummaa isaaniitti malee ani wajjin jiraachuu fedha kana namichi maal boonu jireenya bara dheeraa wajjin jiraachuu fedha nama bara dheeraa wajjin jiraattu maal irraa goota kana duwwaa. Amala isaati moo wayis Amalli isaatu fedhan maal naa godhe amala hin qabu birrii isaa maal naa godhe maallaqa isaa maallaqa isaa boraafatee jira. Namni maal godhaa? Ee maallaqa maal namni amala qabaatu malee. Gaadisa! Hin jiru. Yaa maqaa bunaa dhugu. Isa tokko tokko nagaa jettu akka shirii nama. Gaaddisa yaamne gaaddisa inni loltaan Maaloo Gaaddisaa! Lammii amma nagaan hin jiru mana keessa. Nagaan ni jira maal goona ree haa dhugu. Buna gurraacha akkam Kanas kana. achumatti geessisaa fi dhiisi. Dhiisee harkaa dhugu asitti. Gaaddisa! Nama rabbashaa. Gaaddisa! Waantu buna dhugi. Qeeraa akkamitti walii galtan garuu sun lamaan. Silaas nuun jibbaan Ani wajjin jiraachuudhaafan jibba malee ani namummaa isaan jibbu. Ani jaarsa naan ta'u ani akkana ana jaarsa naan ta'u jibba malee miskiina maal balleesse maal takka. Gaaddisa maal? Wambarii dhiisa kan sirra teessaa? Asirra taa'uuf deddeemtaa bara. Achi taa'u. Achi taa'a. Achi taa'u barbaadde As taa'u. taa'u as taa'a. Waan bismillah. Mee achi bira taa'u. Achi ishiin fuuldura teessee maal gochuu? Burtukaana bira duniyaa dhufa. Amarratteetuma taa'aa jirtu. Buus buus buusee buus. Hin buusu. Buus buus silaa buun itti buun itti Walitti kaatan immoo ati. buun itti buus silaa. Namichuma kana. Meeraa ilaa addaa waaqa keessa. Maal isin yaadaa'u? Muka wayii wanni. Kenna kenna. Wayii. Ara beebii. Ara beebii. Maal isaa haa taa'u. Maal beebii fixeeti maal maal beebii beebii shawta maal maal ta'a buna buusee. Xarapheezaa kan irratti nyaatan malee kan irra taa'anii miti. Haya kun ol bakka buusi. Mana yaalaa si geessinaa. Buna buusee buna buusaa qaba. Kun kan tidaardaa ta'uu miti. Malaa qaba. Iska maal taate wanni namni dubbatu maal inni namni dubbatu haasa dubbatu kana keessa jiru maal jedhee isaan nama gaariidha. Dhugaa kee qabu. Buna buuse fi kun namichi miskiina nama gaarii nama kabajamaa nama gargaaru. Qoy gaaddisa akka amala keetii immoo waa goote laata akkamitti raayiluu si takaraakkaroo eegalu. Maal godhan maal? Raayiluu jechuun nama nagayaa, nama gaarii, nama tasgabbaayaa, nama agartee nama quuqi, nama agartee nama namummaa namaa kabaju bara. Nama keetii deemu. Maal taate? Dhuguma. Adam bunatti illee yaa'ii gootaa. Nyaatarra yaa'ii goota, bunarratti illee yaa'ii godhu beeka. Meetti kenni gabritoon sana nyaatu. Maal raayyaan godhu? Warri mi'a musitti sun. Ani ba'an duraan. As kenni mee yaa nyaatu maal Maal godhaa? Kun ani kiyya kenne biyya Amma bira jira beebe. Namni hundi osoo akka raayiluu kan taate, namni hundi akka raayiluu kan osoo ta'e, Nama kabajuun aadaa keenya maal mamee maal aboo? Namichi maganaa walii galuu dadhabde mucaan naan rakkate. Akka sanatti yaa raayiluu. Naa nyaatu. Bunaa fi burtukaana walirraa hin deemu nyaatu. Sumatti jechuudha namni fandishaa tolchennaan kan tolchite. Burtukaana buna irraa deemu? Maa? Nuka amma bunnis akkanatti kana nyaachaa jirra malee buna wajjin nyaachuuf. Buusa akka walitti deemne agarra. Hawwaa Buna siin kennu buna Akka isaan walirraa hin deemne, hin agarraati mee buna fidi. Kana guggeetti. Haa wal Yommuu wal dhiistu. Akkuma bona oo dhiistu qaba. Maali hojii keessan kun? Walumaa Siifaan kennaani isaan wayi bunni jiru akkam godha ka ishee ani siifaan buusee isaan buusne. Lammataa irratti irratti deebisa. Lammataa dhuga dhuga. Haal. Ani dhuga dhuga. Waan maali yaa? Lammataan hin jiru jabanaa guddatti gara gootu. Lama bichaadha. Dubbii nama jennaan kalaas immoo itti maali waan rabbi akka micoota dhoo ishee rabbi isaa qabbana micoota. Qabbana fi rabbi sitti hamuun. Hola hola. Akka malee. Ani akkatti wal isin Akka malee. jibbisiisan maal maal maal. Anu buna kee kana jira. Kana akkam irratti walitti bu'u. Bunuma jaaladhaa malee buna ishii kana dhuguu ishee. Hin dhugiin Garuu waan buna jaaladhuuf. Buusuun beektu dhaabuun beektu walitti lallaaqee asii fachi waliin lallaaqee buna dhugaa irraa buutee buna Maal danfisatti jiru? Bunni isii soogidda qabu, sukkaara qabu, maal hin qabu. Haa ta'u bunni jechaa dhugna. Akkasittuun boonta akkasittuu qaboontu. Akkasii ati maal dhaabina akkasii biqiloota walitti coomidee. Buna kana too raayiloon kana too kan ishee sii kennuu baatte akkatti hin qabdu akkatti gorotee hee jettee baataa jechuudha. Akkuma mana dhaabichi. Dhaabichi mucaa jibbitee. Akkuma isin godhu bakka. Maal taate hoo dhaabichi? Kee. Gaaddisee fi gaaddisa maal mas goonu? Maa hojii Akkasaan wal dhufe kanaaf ilaala. Maal inni Ani maqaa kiyyaa nan jijjiirradha kan inni itti waamamu barbaadu. Maqaa kanatti jijjiirraa. Eebbi sinaa jedhutu gaddituudha gadditu. Gaddisa miti gadditu haala haadha gaddaati haadha gaddaa. Inni gattuun gaddisaa jira. Maqaa kanaan gatteetti si fakkaatu dhugaatti maqaa. Walii galtoon maal isin Gaaddisaa fi isin walii galtoon Akka isin tassalama. Bunaa fi burtukaan walitti deemu. Mee maal maal godha mee maal abbaa isaanii godha. Bunaa fi bunni bunaa fi maalii walitti hin deemu walitti hin deemu. Burtukaan walitti hin deemu. Maali maali walitti hin deemu. Dhugaa ishiitti qaba. Qoy maaltu si jajjarsee si waame? Si eenyu si waame? Gurru kee akkamitti dhagaa? Bunni urgaamaa waan namni si godhe sagalee raayiluu dhageetti maal deemu biraatti naaf ta'e. Yoo hubura. Harmee ilaali gama si ilaali illee naasa'u dhagee. Kun ati immoo itti amansuun afaan mucha gootee akkatti afaan xuuxoo gootee akkatti buna gubbaa teette buna ittiin maqallee buna illee maqaa balleessite. Gaaddisa gaaddisa. Raayiluu kan akkam. Raayiluu miskiina. Siitaa ta'e miti. Raayiluu miskiina. Maal irratti siitaa ta'e miti? Nama namummaa qabdi namummaa qabdi. Haala akkamiiti? Kuma hundaan walla amala qabdi. Irratti wajjin hojjetu. Bifa qabdi. Dhaabbata qabdi. Toyi buna jaalatte beekaa ta'e kaa. Dhageetta dhageetta dhageetta. Gaaddisa na. Teessu teessumtuu akkatti dachii bulchee yaa. Eebannee. Asumaan akka kan taraku. Wayi ayaatu mee. Jibana jalatti itti darbata. Baay'ee baay'ee. Maal nuun godhe? Eesh, eela si as baala. Amma ani buna dhugu ani burtukaana nyaachuun barbaada. Eela si haa burtukaana nyaachaa. Kanaaf burtukaana dhuguun walitti deemata. Akkatti dhugaa dubbatutu burtukaana nyaachuu fedha ani maal nyaachuu fedha. Hoo, hoo, Itti kennaa nyaatu. hoo, Dhuguma ishii dhugaa keessa jirti. Woy. hoo, nyaatu qola isaa nyaatu. Atuu nyaadhu barbaade shan kana ani kana nyaadha ani kana nyaadha. Nyaatu yoo. Indee Yoo nyaatiin ulan ulan ulan. Maal goone kaa? Yoo nyaatiin ulan ulan akkas jedha. Maal? Arme wakiin anatti gola wakiin namicha kana baa isa wajjin jiraachuun barbaadan. Indee Hiriira bu'aa suusu baati rabbi abdaa. Ara mana kiyyaa Kaffaa. Wala subaati. Silaa boqottee alfaata siifaa jedhu. Sagalee matii dhaga'uu fedhe sagalee matii. Ani maalu jedhanii akka Ati sagalee kee dhaga'uu barbaada. Ani gaadduma kee illee arguu barbaada. Sa'aatii ganama waa meeqa guddaan kun. Gaaddisee. Abbaan warraa gaafa gaafa akkamitti jiraata. Gaaddisaa jechuuti. Mucoo daa'imaa wajjin bakka Akka maal bora bimaa. Siyyaan bakka. Anaaf siyyaan miyyaaminaan jetteetti mucoon tun. Wanti toshinii tokkotti kennine maal kunuunti inni Maalan godhaa saayinaa akka bolloo jedhee turani. Haasaan nu jettee jira. Ee kaara bu'aa isaa. Bar fattaalummaa isii fattaalummaa isii. Bunaa fi burtukaanni kun walitti hin deemuu yaadde. Irraa Hin nyaadaa nan fedhaa ana barbaadaa jettu akkas maal irraa maal akka qabu. Bakka fili kanatu barbaada. Kiiloo sii bita kana miti kan kiiloo amma qabaa haaree sii bita. Gabbayee haree katti kiiloo 5 kiiloo 10 kiiloo 10 meeqa sii bitamu. Akkuma awwaa afaan qabu keetu mana kana. Akkuma guyyaatti irraa dhiisu itti fufu. Sila akka isiiti bishaan mana kana. Haaqee wal Akka isiiti akka isiiti. Akka ummaa amma akka ummaa deetii fedhan akka keetii bishaan bunaa miti bishaan gurraacha bishaan gurraacha mana kanaan dhufu. Bishaan gurraacha mana kanaan dhufu ilaa. Maal wal maa jiraata. Laalaan bishaan gadhiisee deemeet mi firaasii madadaa bishaan ta'ee tortoree. Tortoree bishaan ta'ee. Eessatti gadhiifte bishaan? An darbe maal gochaa jiru? Maal Bishaan mana keessatti gadhiifte. Firaashiin kee madadaa bishaan ta'e. Tortoree. maal fincaayetti irra fincaayetti. Maal maal jechuun Kanuma isa wayyaa. firaasii kee tortoree. Ati yoo ati barbaadu baatte mee ati yoo baatte namni biraa irra ciisa maal gochuu bishaanti gadhiiste si jammariyyuu taanaan. Sana firaashiin ganzaba eenyudhaan bitame maal maal balleessite yaa kee of fedhii irraa qabaachuu baatte natti himi. Eessa rabbashee wayi firaashiin akkasitti tortoree. Kanaafin namni mana kana aboo kan jedhan. Yoo salphaa yoo salphaa yoo badhe amma bishaan itti dhangalaafte. Maal dhangala'aa Fiddee bishaan firaasii keessatti dhangalaafte akka inni gadi cimu. Ani si jama malaa ta'uu fanan firaashii kee irratti bishaan naqaa ofii keetti bishaan itti nannattee nannattee naaf haa dhoksitu jetteeti argee maal kaa. Isin itoo namni mana jiraachuu baate tokko tokko waliin. Maal maaluma? Hola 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 qaba. Kanaafuu gaaddisee manuma kanaa fuudhitii naannoo kan jettu. Edaa rakkatte. Manuma kanaa na baasii naan jechaan. Akkasii hin baata maal guyyaa lakkaawwan kun. Arme ofiin isaa naa baasi kaa namicha kana naa baasi mana kana bakka bee. Guyyaa lakkaawwan. Baay'isaa hawwii qabdaa? Waan kana dura dabarsa kan hin beeku. Akkoo arme namicha kana naa Marraa baasi. meeqa marraa sadii natti taphattee amma marraa arfaffaa si hafe immoo raayil wajjin. Rakkoo biraa keessa galchuu deemti. Laa raayil wajjin isin bakka biraa qopheeffatteetti laafsise. Maal eenyu beeku? Namni kamii bakka biraa qopheeffatteetti raayil wajjin raayil wajjin. Maalaan jetti jetti. Osoo raayil wajjin baate maal bakka feetoo deemti raayil wajjin maal rakkoo qabu bakka feetoo deemti. Maaliif maatii Raayil wajjin. Raayil jechuun barsi baaba. Si jechuun raayil wajjin. Wanta takka rakkoo qabu. Garuu isin waan biraa yaadaatti waan biraa waan biraa. Eesii waan biraa yaadaatti argeera. Baga. Wanni kun si baasu wanni si baasu. Bakki teessu si baasu. Bishaan xixiqqee akka malee guddaa. Kun si bara bunaa ni jira. Buna kun immoo tokkicha jira. Yookaan furditti, yookaan qallitti, yookaan sukkaara hin qabu, yookaan soogidda qabu, yookaan bishaan hin qabu. Waan akka qabu yeroo tana bara hoomata bara kamatti waliin cabbitee Fedhi kaan dhugin asii asii waliin dhooytee Kashiinu jette burtukaana wajji walitti eenyu jettee sitti. Rabbii muka qalamata nuuf dhugaatisaa. Akka mataa nama qabu. Waan jedhu. Mana kun akka mataa nama hora, mataa nama hora, mataa nama hora. Addunyaa keessa waa seene. Kan jedhee miti. Buna isii dhufu jaallam seena. Namni na bira jira, nama bira jira. Buna kiiloo biratti isiin takka Fi kiiloo namaa kiiloo. qabu. Guddisa akkamii akka isa Waan namni bakka 8 bakka 9 dhaabu isiin bakka takkaatti naqxee Sheexanni sirra jirtu sirra adeemtu buruma kanaan uume. Oonan dabalee boosii godhu qabda qabda. Kan dabalee kanaayyuu tasa Harka asirratti cabsanii qabeera. Kan kan yaa. Hoo hoo burtukaana hojii maal nagatti. Buna dhaqee kan buna dhuguu. Bishaan dhuguu naa wayya bishaan qulqulluu. Gaaddisa lammataa akka gaaddiseen buna sitti hin kennine. Inni kun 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 kalas. Nan komatiin gaafa. Inni kun amma kabajaatee irraa fuudhee dhuge kabajaatee kabajaatee. Sirma. Kabajaa irraa hin dhuge malee buna isii kan isii baate. Hojii wadaa. Inni kun mana ishee duraanuu alaa dhugaa duraanuu alaa dhugaa. Maamila qaban takka mana Gaaddiseen naa gala. Akka gaaf tokko keessa balleessite. Bakka haati hin jirretti. Na bashannansiiste. Haa ta'u. Kan si jedhu eessa? Yeroo buna dhugu, yeroo ani buddeena nyaadhu, yeroo ani bishaan dhugu, yeroo ammaa dhugu, yeroo ammaa dhugu harkaa tokko ta'e ija tara akkas keessaa gura. Jabana kana sitti gadhiisa narraa bahee hoo baate ishee daffaa. Mana keessatti, ija tara akkas keessaa guree akkas keessaa guree akkas irratti darbala. Akka akkatti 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 ilaala akkatti akkatti ulee deemtu laala. Irraa taagaa. Akka ati ulee qabattee olii gadi deemtu laala. Jabanaan hin cabdii baasi. Wallahi jabanaan hin cabdii. Maal.